Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waan akkanaa dhageessanii jaartii afur qaba kaallachi. Haadha manaa afur qabaan siin jee bar. Afran kana jaalalti inni isaanii qabu kam isiimu? Ta dura afranirraa ta afraffaadhaa ta boodaa san barniin jaaladha je'ee yuhibbuhaa hubban junuuniyyan jaalala maraatu jaalata. Sa'a sa'atti isii to'ata, waan isiin barbaadu gaafata. Ta isiin haajamtu bira kutee ta isiin hin haajamne illee waan naaf. Ta sadaffaadhaati jira tatte aantu. Ta afraffaatii mi kanneen hime kun ta sadaffaadhaa tana isii je'eeti rahima isaa firraa muree, fira isaa firraa muree, aalii ollaan firraa muree, nama jaalatu hunda firraa muree isii tana jabeessa ammas. Meeqa? Amma gaa tan lammaffaatiin naafe afraffaa fi sadaffaa si hime beeki. Tan lammaffaadhaa immoo yeruma gartee itti jabaattee mari'ataanii oguu qabame. Yeroo san malee quban qabu. Guyyaadha inni dhufe maaliif beekti? Har'a ni qabame bar. Guyyaa dubbiin jabaatte nama malee hin beeku jettee beekti isinuu. Guyyaa jabaatte malee isiin beeku dhuma jii karaa gabaabaa. Taan takka hafeewu ta boodaa isii san eenyuma bar waan irraa boodaa laal bocola maallaqa irraa callaa malee ittiin kannu. Waan isiin haajamtu ittiin kannu qubumaa hin qabu isii. Yeroo kana duuba duuti wayi nama dhiifti ree tarabbii itti dhuftee bar. Yeroo kana yaa hoomee afran kana keessa kophaa tiyya waa qabrii gadi hin seenu eenyu wajjiniin qabrii seenaa je'ee firraa ammaa iyyataniin akkasi jaaladhu san waan na dhiisuu nu bannee je'ee yaada mana kiyyaa gaa akkaanti si jaaladhu ni beektaa mi je'ee taaf rabbaas qabee tan jaalala maraatuu jaalatu san ka gaafate ay gowwaa jetteen namni nama wajjin awwaalamaa isa dhageessee miti. Dhageetti sitti haa tolu jetteen akkas na goote jee taan gaafate ta'e si jecha alii ollaa firraa mure san. Yaa waan ragaa kophaan deemu naa wajji qabrii seenta akkam jennaan nama jiru kanuma jiruu fuudhaati an kanuma jiruutu ganaa na qaba ati nageetti haa fuuluma suma haa tolu jetteen jechu tunis. Ahaa sataan san oggu yeruma jabaatteen dhaqaamii duraanuu jeeti tan ogguma jabaatte malee quban qabne san bira dhaqe. Isiin akkanatti qabrii gaa kun duutina dhiyaatte akkam jennaan ahaa jettee gaa sirraa dhaabba hafuulleen an namuma dhibdi. Laakiin ammoo ilaa qabrii si geesseen hin deebi'e jetteen. Alaas ammas irra wayyaa taateef isin qabriidhaan siin geetteen. Ammasumatti asu taalte tan inni duraan hin jaalanne san abbaa mana kiyyaa moo naa sirra hafa somaa wajjiniin qabrii seenaa badan jettee akkasi qabrii wajji seente dhageessanii tan inni hedduun jaalanne sun. Eenyu jechuun keessan hin oolamu. Eessatti jechuun keessan hin oolamu. Nu hunda akkasi quba qabaadhaa. Anas, atis, atis warri dhaggeeffachuudha jiru hundinuu akkamitti naan jaagaa. Tan akkasitti yeroo hunda jaalattu san qaama keeti. Qaama kan kee diddibachuu, tottolchuu, tottolchuu. Qaamni kan kee tortoree asumattu. Namni guyyaa du'u nagarree waan inni fakkaatu. Guyyaa suuraa isaa gaafa inni fayyaadhaatii fi ta guyyaa inni fayyaa dhabee guyyaa du'uu san guyyaa ijji akkasitti keessa kutte san mee wal cinaa qabi. Ta afraffaadhaa tan inni jaalala maraatuudha waan takka isiirra hin jaalanne sun qaama kan keeti. Karaa biraan aan kutin. Tan ammoo aalee fi ollaa fi rahimaa fi hunda isii jechaa dhiise sun maali laaceelloodha. Namni qabeenyaa ji'ee rahima fi aanaa fi hunda saahiba fi jaalallee fi hunda ofirraa muree jira hin jiru. Laaceelloodha. Laaceelloon maal akka namuma jiruutu adda hirata. Nama wajjin hin awwaalamtu. Ta sadaffaadhaati hafe gaa. Tan ta boodaa tan lammaffaadha jennu san. Sanoo maali? Tan hogguu jabaatte malee hin beekne sun eenyu? Rahima kan keeti, obboleessa keeti, obboleettii ta'e nama kan kee. Kan hogguma dubbiin si jabaatte mari'attuun roorroon na jabaate. Osoo isin jirtanii moo akkamiin ta'a jechuun san. Sangaa'ilaa qabrii si geessa dhugaadha. Awwaala kan kee si geessa. Arraan tana ozoonii fi ati duutee jirtuu hin dalagatu. Dukkaanni isaa cufa, buhaarri isaa cufa maali? Obboleessa isaa du'e bar, nama isaa du'e bar jenna. Inni ilaa qabrii si geesseetuma si jalaafa. Jaartiin ammoo ati waa takkaan quba hin qabne san tami jennaan dalagaa tan ta'e gaggaarii ta moggaadha qabde san tan qarshii dhibba dhibbaa cinaa dhiiftee ta kudha kudhanii cinaa kennuudhaaf sadaqachuudhaaf zillaattu san isii sani. Saniif anis atis warri dhaggeeffachaa jiru hundinuu tan nu wajjiniin qabrii seentu tan nurraa nafne san dalagaa teenya gaggaariidha. Hojii teenya hammam takka kunuunsaa jirra, hammam takka jabeessaa jirra, hammam takka eegaa jirra, hammam takka fageessaa jirra, hammam takka dhiyeessaa jirra quba qabnaa. Quba qabdu ani yoo quba qaba ati yoo quba qabda jabaadha gorsa waa hundarraa fudhataniifin karaa kanaanis isin hime. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.